Adda irra na jedhu. Aboo dhugaa rabbi maqaddaa ture. Adda. Jaalalaan boojinaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii hanguutuu addunyaa irratti argamtan. Cufa keessanuu bakka jirtanii nageenyi rabbii isin irraa haa jiraatu isin jecha inshaallah. Arrallee viidiyoo react ajaa'ibaa, viidiyoo qophii taajjabbii akkuma beektan inshaallah qabannee dhiyaannee jirra. Qophii taajjabbii san keessatti viidiyoo addaa, viidiyoo garaa bucuqna godhe. Sani inshaallah wajji ilaalla. Viidiyoon sanis tamii fi tamettanii na ajaa'ibuun keessan, na taajjabuun keessan hafan qabu inshaallah. Kallattumamee viidiyoo ilaallee walitti haa deebinu. Nu faana bara. Fuula dhabnaan dhiirri dafee hadhaa jaalalaan boojinaan dhadhaan boo. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yoo amma fakkeenyaaf anis dirqama hoggaan fuudhee jaartii asirra fidee dhungachuu qabaachuu wa isanuu wallaahi jarri wal qixa innaa lil maashaallah jeen jira yoo hundaaf Maashaallah mabruuka. mabruuk jimee anas Mabruuk, mabruuk, mabruuk jennee maashaallah. jira garuu akka kun sirriidha. Laziino. Tumee viidiyoo ilaalaa osoo ammaati fardi jira maal ta'e. Fuula dhabnaan dhiirri dafee hadhaa jaalalaan boo. Sodaate wallahi, innillee wallahi isin sodaate. Ustaazi, ustaazni illee ni sodaate wallahi. Aya miskiina wallahi, oo wallahi ijoollummaa furuun xiqqoo akkanaa bara kamisa lalaa jaayila. Fuula dhabnaan dhiirri dafee hadhaa. Ay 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 ay. Ee miskiina wallahi, taanis tana taanis gana jaan kun tana fakkaatti. Dirqama namni dirqama oggo jaartii fuudha asirra fidee dhungatu qaba. Wanni dhungatta atoo asirra fidee yoo fuudhe. Hin dhungan. Asirra fidee dhungatta. Manumatti hin Akkas kun jaartiin tamanaati malee. Manatti hin dhungatu. Jaartiin tamanaati malee asirra hin fidan. Asirra fiduun mamnu'an akka kiyyatti amma sirrii. Amma nama akka kiyyaa kana faa shaakaluudhaami. Awa nafaa shaakaluudha bara. Shaakaluu Ah, sana. Yoon duraa laal mee laal laal. Fuula dhabnaan dhiirri dafee hadhaa jaalalaan boojinaan dhadhaan boo'aa jaalalaan boojii jiruu mi'eesse kufii ka'iif qalbiin isaa boqatu akkas goonaan sirratti fuudhu yaadatu. Adda irra na jedhu. Aboo dhugaa rabbi maqaddaa ture. Adda irra na jedhu. Maqaddaa irra maqaddaan ciqilee dhufte wal irra jechuu dhufte maal taate maraata. Ol qabee garuu waluma gata fakkaatti. Garuu ani mabruuk jeen hin jira, garuu as gubbaa fiddanii akkan dhunganne. Garuu ani viidiyoo sana wanni dalageef ustaazni kun as gubbaa fidee jaartii isaa dhungate. Jaartii fi as gubbaa fidee dhungachuun hin ta'u. Sa garuu nama warra miidiyaa kana miidiyaaf gaarii miti wanni tun. Ta'a ta'a. Ayyee maa san garuu waan hojii ala bar viidiyoon dheertuudha. Yaa daa'imman deefaa yoon talaa. Abiyyaa. Mee. Fuula dhabnaan dhiirri dafee hadhaa jaalalaan boo. Waan takkaa jira jara keenya inshaallah. Namni gartee kaameraamaan kun jechuun fakkeenyaaf kaameraamaan isaanii kun takkaa sirreeffadhaan jehuuni takkaa maa kaasa. Egaa wal jarri maashaallah garuu ee maashaallaadha. As gubbaa fiduu sanaatu hin tahini bakka. Amma rakkoon tami maali? As gubbaa fiduu sanaatu hin tahini malee jarri maashaallaadha. Fuula dhabnaan dhiirri dafee hadhaa jaalalaan boojinaan dhadhaan boo'aa jaalalaan boojii jiruu. Sanuu namni waraabe kun sagalee isaanillee hojii jalaa hidhe seeta. Fidee mata gubbaa gubbaan itti gaxxame gitim godhe bakka khalaas. Yaa daa'imman deefaa yoon talaas. Ammaan tana waan biraa jechuu barbaade osoo hin taane. Inshallah waan takkaa jira, naamusa waan jedhan takka, naamusa. Yeroo kana ja'uun namni tokko wanni miidiyaan kun addunyaa guutuu public. Sa garuu wanni tun zalaalama achi teessi. Amma na anuma buufadda na bira ni jirti, nama biraa hedduu bira jiraachuu malti. Wanni tun gaariidha. Egaa ustaazuna yaa ustaazii sirriidha wanni tun mee. Yaa ah hundaafuu amma mashaallaa jeen jira. Waan biraatillee jechuu barbaade sun taane as gubbaa fiduun osoo dhaabbatee jechuun barbaada. Akkasitti inshaallah viidiyoon akkuma gartee singiloota shaakaltee jirti. Fuula dhabnaan dhiirri dafee hadhaa jaalalaan boojinaan dhadhaan boo'aa jaalalaan boojii jiruu mi'eesse kufii ka'iif qalbiin isaa boqatu akkas goonaan sirratti fuudhu yaa. Jiraasi maa jee laa. Ee miskiina ustaaza kiyya, ah wayii walla gadheen as gubbaa si fiddee akkana si goote. Ah ah ustaaza kiyya akkana si godhanii, abshir ayya rakkoon qabayyee, ah wayi ustaaza kiyya. Yaa daa'imman deefaa. Asaanuu sagalee isaanii akka jalaa dhagayamte, sagaleen isaanii jalaa dhagayamte. Akkasii hundaafuu amma mashaallaa jeen jira. Akkasiiti as gubbaa nuti fitina warri fuutanii ijaarri teessan manuma qabadha. Nama akka kiyyaa fi akka daawwattoota kiyyaa kana fa'aa shaakaluu jaamti. Insha Allah akkasitti qophiin teenya tarraa tana fakkaatti. Hanga qophii biraa qabannee tolfannee miinyee micciirree bareechinee walitti hin deebinu. Malkaam kan yeroo gaarii nu qabaadhaa isiniin jenna. Qophii kana hedduu qabannee dhufuu jiran insha Allah rabbi isin numa eeggadhaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Itta'adaa wajjin gaarii. Yaa daa'iman deefaa fuula dabnaan dhiirri dafee hadhaa jaalalaan boojinaan xumura damboo'aa.